Alhamdulillah jenna shukrii rabbii guddaati hadiin kana dubbanne mootiin dachee samiiti hayyoof abboo baradhu barsiifadhu ilmaan. Ashamaa harka fuunee obboloota koo kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Haliibaa Haliimaa YouTube akkam jirtu fayyaa keessani ani jira galata waaqayyo egaa har'a mana Haliimatti tan argama mana Haliimatan jira egaa akkuma beeknu obboleettiin keenya Haliimaa baga gammadde siin jedha baga waaqayyoon si gammachiise baga guyyaa dadhabbina kee kan ji'oota meeqa dura itti dhaartee xaarii kee waaqayyoon baga firii akka argitu si godhe siin jechuun jaaladha. Haliimaa koo gammachuun koo gammachuu keeti gammachuun kee immoo gammachuu kiyya waan ta'eef dhugaa baay'ee si gammadeen jira. Gammachuu kana waaqayyoon gammachuu isa dhumaa siif haa godhu siin jedha baga gammadde baga guyyaa firii keetii ittiin argitu waaqayyoon si argisiise siin jechuun jaaladha obboleettii koo kabajamtuu fi jaalatamtuu asumaan gammachuu koo ibsachuun dhufe kara mana keetii gammadeen jira baga gammaddee siin jechuun barbaada egaa haliimaa koo hin jalqabde malee hin xumurre waa baay'eetu si eeggata waa baay'ee keechas dabarte baay'ee jabduudhaati dhugaa baay'ee nama obsa qabduudha adabbii yuutuubii keessas dabartee obsaan wanta hundaa keessa mana ormaatittis haala sitti toluunis haala sitti hin tolleenis taate bakka kana ga'uu keetifis baay'ee tokkon sii gammadee jira obsa qabaachuun waa baay'ee nama argisiisa yoo obsa qabaanne bakka yaadne san ga'uu akka dandeenyu sirraa fakkeenya fudhadhee jira an obboleettii koo dhugaa baay'ee tokkon sii gammadee jira gammachuun kee gammachuu koo waan ta'eef baga gammadde siin jechuun barbaada ammallee dabalataan jechuudha egaa kaa warreen nan beekne ani masii kabbeeti dadhabbinni obboleettii keenyaa gammachuun obboleettii keenyaa gammachuu keenya dadhabbinni ishiitis dadhabina keenya waan ta'eef hundi keenyayyuu har'a isheen immoo ni taate jennee duubatti irraa deebi'uus osoo hin ta'in akkuma duras numatu jajjabeessee warreen ishii wajjiniin cinaa taatanii